Gaafa araba wajjiniin wal quunnamtii saalaa goote san waanuma arabni sun na fuudhu seetee itti of laattee ulfa ji'a sadiitiin gara biyya ishee saaffarsiisan jechuudha. Kun immoo gufuu jireenya ishee ta'ee gaa'ila isheellee diigee ilmoo ishee fi abbaa manaa ishee irraallee adda ishee baasee jechuudha. Har'a han eenyu guddistiree diqaalaa warra arabaa guddisaa jirtii jechuudha. Sanuun abbaan mucaa jechuudha bilbilayyuu irraan kaasu. Akka isheen hin himanneef immoo bilbila ishee fuudhee daayiveertii hunda isaanii irraa dileet ishee godheera jechuudha. Kaddaamaan keenyi galte jedhu malee kaddaamaan keenyi ulfooftee galte akka jedhan hin beekan araboonni illee jechuudha. Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa akkasumallee obboleewwan kiyya amantaa biraa taatanillee nagaan isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaaladha. Egaa warri mana koo haaraa taatan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun gara maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf guyyaa har'aa muudannoo ajaa'ibaa hojjettoota Itoophiyaa fi Filiippiinii lama ta'anii mana tokko keessa ejjetan jechuudha. Waan addaatu isaan irratti ta'e ijoollee kana maatti beektaa yoo jettanii isheen tokko dhalattuu naannaa Wallooti sabaan Amaaraa jechuudha. Akkasumallee immoo tokko immoo Filiippiiniidha. Lama ta'anii mana tokko hojjetu jechuudha. Lamaan isaaniitu mana garmalee guddaa ta'e tokko keessa hojjetu. Manni sun immoo gaxariidha. Anillee bira dhaqeera. Dhugaa waaqa lamaan isaanii bira dhaqeera. Isaa wajjiniin bulee isaa wajjin nyaadheeran jechuudha. Innaa hani warra abbaa niitittii kanaati. Achi aangnee dhuguma mucaan isheen biyya keenya isheen Itoophiyaa Amaarri sun dhugaa rabbiiti. Nama gaarii akka isheen itti nama jaallattu akka isheen ittillee nama simattu akkasumallee amantaa isheetillee musliimadha. Fuula kanattillee hijaaba godhatte jechuudha. Hijaaba ishee ofirraa hin baaftu. Hijaabatti fayyadamte. Harki kunillee hanga kana dheeraadha. Filiippoonota immoo hin beektu baay'een keessan Filiippiiniin suni bakka xiqqoo funyaanuma akkana je'aa malee arabuma kana fakkaatti. Baay'ee shurrubbaa qabdi. Baay'ee baqqaanii mataan ishee ajaasin dhiba gar malee abbuma argitetti kolfiti jechuudha. Obbolaan jara kanaa immoo nama baay'ee tokkodha jechuudha. Nama baay'eedha isaanii. Isaan keessaa kunis ufee hin qabataa, kunis ufee hin qabataa, kunis ufee hin qabata. Otuma maal qabanii otuma haadha manaa qabanii. Abbaa isaan immoo akka nama biyya keenya akka gaxarii biyya keenya beektu baadiyyaa mana haadha isaaniitti naannahanii mana ijaarrataniiru jechuudha. Achumaan otuma kanaan jiraniiti gaafa haati manaa isaanii wanti deemtu mana haadhaa deemtu kootu mana qulqulleessi jiru. Fudhatanii haqanii inuma xaxaxaqu intalli ishee Filiippiinii sana jechuudha. Dhugaa dubbachuuf mucaan isheen Amaarri sun du'utullee ittiin siqtu. Dhugaa rabbiitu fuula ishee irraa fuutanii akka ajaa'ibaa kana bareedduu tokko'a. Otoo duute isaan ittiin siqtu hin kofaltullee hin jaalattullee. Obboleessi isheetillee Riyaad Saawud Arabiyaa ta'ee naannoo Jiddaa jira jechuudha. Yoomuman bahaa asuma mana kanarraa yoomna baastaa jarri kun baalagee jettee karaa baatu abde. Bakka isheen jirtu immoo jel jedhama jechuudha. Jel sun immoo gaxariidha. Akka beektan Riyaad irraa baay'ee fagoodha jechuudha. Innaa otuma kanaan jiranii tokko immoo kan hin fuune jira jechuudha. Qulfii majleesaa ishee Meerii jedhan sana harka jira jechuudha. Qulfii majleesaa fuudhanii mangallaxan jedhan bakka itti nyaatan bunni shaayiin jira miti. Isa keessaa waliin sagaagalummaa gaggeessiti isheen Filiippiiniin sun. Isheen Itoophiyaan sun immoo yeroo isheen sagaagalummaa gaggeessu Meeriin eessa yoo jaane hamaam jetti shaaworii galuu deemteetti jetti. Yaani maal gootiree biddeena waan taateef waan gootuun qabdu ni oksitii jechuudha. Otuma kanaan jiraniiti Meeriin kun keessuma baatee quuftee jechuudha. Hundumtuu yoo fee Meerii ishee jaallatan. Sababa isaan jaallatan immoo hin kokkofalti jechuudha. Hin kokkofalti. Zinaatiin kofaltus sisin tuqxu. Hojii mashee hojjetti malee jechuudha. Hojiin baay'ee ulfaataadha. Otuma kanaan jiraniiti nyaata dhiyyeeffataniiru jechuudha. Galgala aashaa isaaniitti dhiyyeeffatu nyaachuudhaaf jechuudha. Meerii kanaatiin waame obboleessi niitittii kanaa jechuudha. Waamee kootu jedhee fudhatee haqee wajjiniin quunnamtii saalaa gochaa ture. Yeroo dhuftu midhaan sana nyaannee teessee mashee eegaa jirti. Mucaan sun isheen Itoophiyaa sun teessee eegaa jirti jechuudha. Otuma isheen teessee eegaa jirtuuti
achirraa dhuftee jaartiin hin rafti abbaan manaa hin du'eera abbaan niititti kanaan du'eera jechuudha. Jaartiin immoo badaa kontirooliin gootu. Intalli tokko immoo han abbaa manaa hiiktee mana jirtu jirti. Isheen illee kontirooliin gootu. Hundumtuu manni guddaa waan ta'eef kutaa cuccufatu. Kushinaan illee bakkee jira keessas jira bakka lama. Abaluu eessatti kushinaa achi keessatti as eessatti kushinaa achi keessa je'ama jechuudha. Innaa otuma akkas je'aniiti haqxee quunnamti gootee yeroo deebitu akkuma dhufteen shaaworii toon galiin callistee faana nyaachuuf iyyatte. Isheen Itoophiyaa sun amantiin isaaniis ni orka dhugaadha. Amantiin nama kamiituu qulqullina barbaada. Haqi shaaworii galii koottuuti nyaanna malee ani amantiin kiyya naaf hin eeyyamu. Nyaatiin nafaanaa jetteen. Nyaatan orkanne nyaatiin nafaana haqi shaaworii galii koottuuti waliin nyaannaatti. Isheen sun immoo gammachuu isa faana gochaa turte sana itti himatte jechuudha. Meeshaa warra Filiippiinii baay'ee xixiqqishuu dhugaa waaqaan siniin jedha. Dhugaa rabbii sobee miti. Meeshaa warra Filiippiinii baay'ee xixiqqishuudha. Warra asii garuu garmalee namatti tolaa jetti kaasheen immoo. Isheen sun immoo baalagee jettee deebistee akka looluu gootee jechuudha isheen Itoophiyaa kun. Maalumaaf iyyuu dhaqii dhiqadhuu koottuu gaafatti siinsi gaafachuu gaafa didanii anaan natti inaaftee ofii kee waan faana sagaagaltu waan abdeefi inaaffaadha kanati akkas nalool natti nyaara guurtu ennaan laa inaaffaa miti amantiin kiyya naaf hin eeyyamu jette. Otuma akkas je'anii walloluutti dhufanii walxuxuquu dhufanii ani rabbiin nan sodaadha. Kanan dhufe immoo dhiira abeetiin miti hojjetachuudhaaf of jijjiiruu maatii koo jijjiiruuf dhufe abbaan kiyya illee nama dadhabaadha. Ani nama maatii kiyya jiraachifataa jirudha. Kanaafiyyuu sagaagalummaa kan dhufe miti. Ati sagaagaltuudha. Iddoo deemtanitti akkuma saree iddoo argitanitti dhaltuu jetteetiin isheen Itoophiyaa sun Filiippiinii sana tuttuqxe jechuudha. Saanumaan kaasanii walxuxuquutti dhufan. Isarra dabarteetu Filiippiiniin sun ishee Itoophiyaa sanaatiin qabattee jechuudha. Mucaan kun kan ishee walquunnamtii gochaa turte tureera jechuudha. Saanumaan otoo jiraniiti mucaan isheen Itoophiyaa sun humna caalti. Humna caaltee xafaxafte warreebanii jechuudha. Gaafa isaa warreebanii niitiin Hussaa jedhamtu jirti dhuftee maarratti wal loltu gaafa jedhan immoo himuu sodaatan. Sababiin isaa egaa biyya kanatti Arabni tokko gaafa hojjettu faana kana ta'u baay'ee sheemii baay'ee qaanii tokkodha jechuudha. Kanaafiyyuu atis kana gochaa turtee jedhu waan ta'eef isheen sunis isheen Itoophiyaa sin dhoksite isheen Filiippiinii sin dhoksite jechuudha. Ammatuma kanaa jiraniiti maal jedhu Itoophiyaan mujirmadha. Itoophiyaan meeriin nama gaariidha. Nama kokkofaltuudha. Nama hojiis waa hundumallee nama gaariidha jedhu isaan. Sababii maaliif? Sababii meeriin faana kokkofaltuuf isaan faana firiidha bakka eenyu faana firiidha. Namni ishee irratti hin beeku lafa jala deemte jechuudha. Isheen Itoophiyaa sun immoo sisin xuqxuu hojii mashee bichaa hojjetti. Kanaaf maal fakkaatti? Haardii mujirima fakkaatti jechuudha. Namni gaariin garuu ishee Itoophiyaa sanaati. Dhugaa dubbachuuf isheef ooguu koo yookiin immoo isheef looguu koo miti lammii koo taatee jechuuf otoo hin taane isheen sun lafa jala deemti tooftaadhaan bilbila bituu fi kaardii bituu fi birrii kennuu fi isheen sagaagaltu birrii sin argatti waa hunda ni argatti. Isheen sun garuu miindaa mashee tokko bichaa argatti. Sanuu isheen kuni birrii 1,000 ejjetti. Isheen sun immoo 1,500 ejjetti jechuudha. Miindaallee naa dabalaa yeroo jettee hin didde. Isheen Itoophiyaa waggaa 2 wayii fixxee jirti jechuudha. Otuma kanaan jiraniiti gaafa isaa warreebanii maqaa namichaa hin dha'uun waamanii jechuudha. Hangafa kan ta'e waamanii maalitti wal loltan baasaa malee yookiin maktiba sinan geessaa sijina sinan geessaa nan sin hiisisaa je'eeti gaggaafate. Abadeen inni himu jette jechuudha. Sanumaan maal godhuree lamaan isaanii saafaruu qabu lamaan isaanii akka galan jedhan. Akkas jedhanii otuma murteessaniiti isheen sun ji'a 3 fixxeetti ulfoofte. Filiippiiniin sun ulfa ji'a 3 furdoodha namni irratti beeku jiru ulfi ji'a 3 immoo waan beeksisuun qabu jechuudha. Amma maal gootiree isheen Itoophiyaa sun nama abbaa ishee gargaaree jiraatudha galuullee hin barbaanne maal gooti tikkeettiin isaanii muramee lamaan isaanii jechuudha wal takkaa gaggeessina jedhanii tikkeetti muranii fi lamaan isaanii ji'a waggaa 2 irra darbaniiru jechuudha. Fedhii mataa malee tikkeettiin argakutame isheen Filiippiinii sun guyyaa 3 gidduutti tikkeettiin
isheen Itoophiyaa sun immoo ganaa guyyaa 5 booddee guyyaa 5 aja'an. Isayyuu ganaa jeel sanarraa fidanii Riyaad bushaniitu as geessu. Maal gootiree isheen Itoophiyaa sun rabbi ishee gargaaree isuma isheen abbaa ishee illee miskiinallee gargaartu rabbi immoo ishee gargaaree isaaniiti. Ishee sanaati gaafa guyyaa 3 saafaru gaafa guyyaa arfaffaa makkaarraa ka'ee jechuudha. As jeel iddoo jedhamu Riyaadiiti achitti jeel bakka jedhamu namoonni baay'een Saudii jirtan beektu achitti dhufee ishee fudhate jechuudha. Gaa rabbi achirraa dhufee zibbaala baasu gaxarii qulqulluu sanu gaxarii qulqulluu dhufee ishee fudhatee obboleessi ishee ni badde jechuudha. Tikkeetti guyyaa takkitti malee ishee nafne galuuf saafaruudhaaf biyya obboleessi ishee dhufee ishee fudhatee jechuudha. Kanaan amma kunoo ramadaana kana keessa hojii kiyyallee galee jira galata rabbi naa galateeffadhu naan jette jechuudha. Haadha dawwalteetiin sagalee naa keessee dawwaltee immoo na dhabde jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'een gammadee fi isheen sun immoo galtee karaa feesbuukiitiin abbaa manaa kiyyarraallee adda bahee jira. Nam maramtu malee natti hin dabalamtu naan jedhee gaafa maramaramu ulfa ji'a 3 ta'ee jira. Kanaaf wanta godhu dhabee mucaa koorraallee abbaa manaa koorraallee adda bahee deebi'ee mana maatii kootti deebi'eetiin jira. Sanuu birriin ejjechaa ture immoo abbaa manaa isa duraa sanatti laadhee jira. Humata akkallee hin qabu kanan ta'ee jette jechuudha. Nuti immoo maal irraa baranna gaafa biyyaa baanu jechuudha. Kaayyoo manaa baaneef karoora manaa baaneef baana malee namni tokko jechuudha yoo of eeggatan yoo isin nama taatan of eeggatan kaayyoon keessan galma gaha dhiira amnee miti kan biyyaa baane jechuudha. Hundumti keenya gaa'ila keenya dhaabne jireenya keenya laayivii keenya cufne barumsa keenya addaan kunne kan biyya ormaa nama taana jijjiiramna jennee malee namni bilginnaa dhabe yookiin immoo sagaagalummaa dhabe gara biyya arabaa dhufeeru hin jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu irraa of eeggachuu qabdu. Manneen akka kanaa yoo isin gahe rabbi jalaa isin haa baasu, waaqayyo irraa isin haa eegu. Waan akkasirraa isinillee of eeggachuu qabdu. Namni of sattaree rabbis waan is namaa sattaraa jechuudha. Namni of sattaruudhaa baate immoo kun akka kanatti salphatee gara biyya isaa galaa jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya irraa barattu jedhee abdii guddaan qaba. Turtii gaariiwwan faana taasistaniif galatoomaa nagaanaa ta'a isin jaaladhaa isin kabaja uummata qaalii laayik gochuu hin dagatiina.